Barnoota Afaan Oromoo itti fufaa kutaa 6ffaa. Jechoota gama duraatiin dheeratanii gidduuf boodaan gabaabbatan. Hoolota, diirama, shaakala, boodana, tuulama, sooruma, faalama, boorana, mooricha, laaqana, fiigicha, jeedala, saamame, naasise, jaatama. Jechoonni kun jechoota gama duraatiin dheeratanii gidduuf boodaan gabaabbatanidha. Fakkeenyaaf hoolota, hoon dheeraa, loon gabaabaa, taan gabaabaa. Gidduu fi dhumatti gaggabaaboo, jalqaba irratti dheeraa. Sooruma, soon dheeraa, roon gabaabaa, maan gabaabaa. Gidduu fi dhuma irratti gaggabaaboo, jalqaba irratti dheeraa. Sooruma. Fiigicha, fiin dheeraa, giin gabaabaa, chaan gabaabaa. Giin gidduutti gabaabaa, chaan dhumatti gabaabaa, fiin jalqabatti dheeraa. Fiigicha. Kanaaf jechoonni kun jechoota gama duraatiin dheeratanii gidduuf boodaan gabaabbatanidha. Gilgaala. Mee jechoota gama duraatiin dheeratanii gidduuf boodaan gabaabbatan 10 barreessi. Barreessitanii baay'ee gaariidha. Mee waliin haa dubbisnu. Miilana, suutuma, faalama, saamicha, gaaricha, gooticha, quuqama, sootala, dhiifama, duudhame. Jechoota kana hundumaa yommuu ilaallu gama duraatiin dhedheeroo, gidduuf boodaan gaggabaaboodha. Kanaaf jechoota gama duraatiin dheeratanii gidduuf boodaan gabaabbatan jedhamu. Jechoota gama duraa fi boodaan gabaabbatanii gidduutti dheeratan. Magaala, macaafa, sodaate, hiriira, taliila, kiraara, haleele, jabaate, areeda, jimaata, madaala, kitaaba. Jechoonni kun jechoota gama duraaf boodaan gabaabbatanii gidduutti dheeratanidha. Fakkeenyaaf magaala jecha jedhu keessatti maan gabaabaa, gaan dheeraa, laan gabaabaa. Jalqabatti gabaabaa, gidduutti gaan dheeraa, dhumatti laan gabaabaa. Taliila. Gama duraatti taan gabaabaa, gidduutti liin dheeraa, dhumatti laan gabaabaa. Taliila. Sagalee aan gama duraatti gabaabaa, reen dheeraa, daan gabaabaa. Areeda. Kanaaf jechoonni kun jechoota gama duraa fi boodaan gabaabbatanii gidduutti dheeratan jedhamu. Jechoota gama duraa fi gidduun gabaabbatanii
gama boodaatiin dheeratan. Qamalee, jabanaa, qorachuu, simalee, filachuu, simachuu, qotachuu, dirachuu, murachuu, kadhataa, qolachuu, mudachuu, barataa, muratee, dalasaa. Jechoonni kun jechoota gama duraaf gidduun gabaabbatanii gama boodaatiin dheeratanidha. Fakkeenyaaf jechi qamalee jedhu qaan gabaabaa, maan gabaabaa, leen dheeraa. Qamalee gama duraa fi gidduun gaggabaaboo, dhumatti dheeraa. Simachuu, siin gabaabaa, maan gabaabaa, chuun dheeraa. Simachuu. Qolachuu, qoon gama duraatiin gabaabaa, laan gidduutti gabaabaa, chuun boodatti dheeraa. Qolachuu. Kanaaf jechoonni kun hundumtuuyyuu jechoota gama duraa fi gidduun gabaabbatanii gama boodaatiin dheeratanidha. Gilgaala. Mee jechoota gama duraa fi gidduun gabaabbatanii gama boodaatiin dheeratan 10 barreessi. Barreessitanii baay'ee gaariidha. Mee waliin haa dubbisnu. Malataa, dararaa, butachuu, soqachuu, komachuu, dadhabaa, molachuu, gadadoo, kuduraa, ashaboo. Jechoonni kun jechoota gama duraa fi gidduun gaggabaabbatanii gama boodaatiin dheeratanidha. Fakkeenyaaf malataa yoo ilaalle maan gabaabaa, laan gabaabaa, taan dheeraa. Malataa gama duraa fi gidduutti gaggabaaboo, dhumatti dhedheeroo. Malataa. Har'aaf asuma irratti dhaabne yeroo itti aanu mata duree kan biraatiin walitti deebina. Nagaan tura.